Ano inkabu ananjedu kambira Gofta ko epifamin tolike narajra Biko shambula chirati mo dukub saddetan dhufe. Ishi. Dukub sadde lukti ko kunna naafate deemu dadhabe akkan ta'u dhabe. Ishi. Intalli ko tokko addana kana jirti obboleettiin ko asas jirti durbi ko nama maddi saabaa jiru barattoota. Ishi. Ijoollee ko nun barsiisa malee waan tokko naan qabanne nun barsiisa waan tokko naan qabanne ofii ko abbaa manaan qabu ufuma koon jiraadha ijoollee ko kan walitti qabee guddifachaa jiru. Ishi. Otuma kanaan jiru nan dhukkub sadde waan an biraan ta'ee naan mucaan ko isheen addaan obboleettii ishee jirtu addaan mamman kan dhufte zayitii dibata bitte naafidde dhufte naalatte Ishi naalatte harka kootti dibeetan yaa waaqayyo na gargaarte furmaata naalatta ta'a jedheetan ijoollee lama na bira jiru ijoollee makoo lamaan qabadheetan manaa bahe manaa bahen konkolaataa yaabbadheetan dhufe gaafa addana kana dhufu waaqayyo dhufe addana kana dhufe ji'a lama gahe gaafa biyya kana lite erga naqamte lite ji'a lama gahe addana kanatti dhukkuba baay'ee mana kiimii al-sadii dhaqee furmaata tokko hin arganne tokkotti kuma lama kuma sadiin kaffal maa tokko furmaata hin arganne addana kanatti dhufe ji'umadhaan dhufe ji'arraa dhufe jennaan addannaa kana keessa addanaa dhufanii raajiin kun achuma sana kaayatinaan jedhan achii qabanii nakaachisan okay raajii fayituu achii kaisi jedhanii isaan mata addanaa kainaan jedhu achuma nakaachisan dhufanii nakaachisan as nageessisan addana kanatti asitti kufee gangaladheen ibani na fayyisanii seexanni narraa iyyite Ishi harka keessan waaqayyo walitti buusa isa seexanni nama keessa hawaasa nagaa namaa ke walitti buusa dabalaa hin mala waaqayyoodhaaf illee kun hin mala Ishi Itti baafamee akkatti fincaa'uun qabu akkatti bobbaataa'uun qabu akkatti ciisuun qabu akkasitti hidhaniitti naa bushuu Ishi ta'uun qabu siqaayyi keessan jira Ishi ergan gaafa mana kana dhufee asitti naa kadhatanii Yes hallelujah harka keessan walitti buusa hin mala ilicha waaqayyoodhaaf ilicha amma dhaatti gufuu waa tokko mataa bowwooyuun qabu Ishi erga dhiyaadhaatti immoo gammachuu meeqan dhaga'e mucaan koo isheen addisaa baat durbi lama jiru Malo illee biyya waaqayyoodhaaf isa misiraachoo nama dhageessisu isa haga nama dhageessisu Yesuusi. Amma yoonaatti kun namni biyya kanaatti waa tokko tonna gadi taa'e erga dhiyaadhaatti erga fayyina koo argadhee isheen addisaa baas jiru na argatan lachaasaan isheen addana lachuudha jirtu. Ookee lamaan isaanii hojii argatanii bilisaa mana waaqayyoodhaaf. Mee illee biyya mana waaqayyoodhaaf argatan. Meeqa dura hojiin qaban ijoolleen keessan dura. Hin qaban. Erguma addana dhuftanii ergamaan fa'aa isinii kadhatee dhukkuba keessanitti fayyatanii jettanii booddee misiraachoo sana lamaan dhageessanii. Yes illee biyya waaqayyoodhaaf isaa kadhatu. Isheen tokkos akkasuma addisaa baamtu isheen jirtu durba lamatu jira isheen tokko amma dhukkubsatte. Ishi Bara 2013 dhukkubsatte. ishi Diillaarraa jiru naa qabachuu humbarsiitti dhaqxee achitti dhukkubsatte dhiistee galte. ishi Dhiistee galte ergasii dhukkubsatte Phaawulos ji'a jaha ciiste garaacha isheetu dhangala'aa sadiidatti dhangala'ee garaacha ishee keessa tortoree badee jedhan. ishi Achi Phaawulos Paagashanii achi keessatti dhukkubsachiisa ji'a jaha guutuu wajjin rakkachaa ture aliyyuu dura. ishi Achi ture jennaan amma isheen fayyuu dadhabdee bultii 18 otoo nama beekin otoo hin beekin teesse. ishi Amma immoo isheenis fayyitee nama naa taatee jiruu naa qabatte. illee biyya waaqayyoodhaaf. Yes yes Mama durmaal gochuun dandeessan miilla keessan kanaan fincaanii yoo giddeen naqaattan waan dureen goone gootanii nu agarsiisuu hin dandeessu amma. Amma deemuu dandeessu re mee gadi bu'aatii fiigaa nu agarsiisa. Yes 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 illee jabaa waaqayyoodhaaf fida illee jabaa fida waaqayyoodhaaf. Ergasii nagaan keessan eegama. Eegama kufuun qabu manni kooyuu aduu ijoolleen kooyuu nagaa naa ta'e itti gammadee bara kana lixeetiin immoo gammadee madan kufuun arganne waa tokko.
nagaan barabaraan isin duukaa haa afuu. Ameen. Fayyinni keessan itti fufee isiniif argamu. Ameen. Deebi'a. Anoo hin qabu waanan jedhu kan biraa Gooftaa koo eebbifamiin tolli kee narra jira.